إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. درسين صدمي جهب فادا إيقا سورة مائدة آية 94 الرأي. جت ربي كن الرأي سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم. الآية. ربين كن سبحانه وتعالى آياته تدبرت كيستي حذر عباده قبرن في بقاتشي سجرة دورجيت نينجرة منكرات دلقرة waan akka khamrii faa dhuguu, qimaarii faa taphatuu kanarraa garteetiin hin dubbate jecha. Hukmii nama gartaniitiin immoo tunuu khamrii osoo dhugu du'eellee haga khamriin haraaman tahin jecha. Kanas nu ibseetiniin jira. Eega kana maraafu gabarran ufiitiif ibseetiniin jedhe, ammas hukmii biroollee nuuf ibsutti seenee jechu waan al'oolaan wal qabatu. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra rabbitti amaneho, yaa warra gartaniitiniin amaneho, bimaa yajibul iimaanu bihi, waan silaa itti amanuun waajibaa hundatti nama amaneho. ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم. والله ربين اسم مكرا جدين اتكاكتي جتشار أغرتنيتني. ليبلونكم الله اسم مكروف تاء جدين لفما جلهميف. أخبرهم بما سيفعل قضاء وقدرا. Lafa jala himeef rabbiin kenna gartanii waan qara murteessee dabarse. Liyuxiicuuhu wayuqdimuu calaa basiira wayahlika man halaka can bayyinatin wayaxyaa man xayya can bayyina. Ka halaakamellee osoo argu osoo beeku haa halaakamu, ka jiraatelleen bayyina irratti iftoomaan haa jiraatu jechaadhaaf rabbiin kenna lafuma jala himeef jechu. Yaa warra gartaniitiniin amane hoo, laabudda an yaktabirakum allaahu iimaanakum, laabudda an yaktabira allaahu iimaanakum. Iimaana keessan qoratuun waan hin hafnee jedhaan agartanii rabbiin. Maaliin? Bishay'in gayri kathiirin, waan baay'een tahinin, waa xiqqoo isiitiin jechu. Mihinaaya siiraa jechuu bar qormaatuma xiqqaa isaa isini kenna jedheen, qormaatuma xiqqaa isaatiin isin laala jedheen. Takfiifan minhu tacaalaa wa luxfa. Rabbiin qormaata guddaa gabarran akka hin dandeenyen beeka, waa xiqqomaan isaan qorataa jechuudha rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Shay'ii san bayaansee min assaydi jedheen laala. Al'oolama irraa ka ta'e jechaadha shay'iin suni. Miniin tuni gartanii libayaanil jinsi yookaan ammoo gartanii tabciidiyyaallee ta'uu hin dandeetti, bibacdi saydi jechuu. Garii gartaniitini waan al'oolataniini, waan al'oolataniitiin agartaniitiniin immoo tunuu isin mokkoraa jedheen. Saydii barri baana jechuu ka badhe al'oolamaa badhee jechuudha gartanii. Li'anna almuharrama saydul barri khaassa. Wani rabbiin kenna namticha ihraamaa qaburratti haraama godhe al'oola gartanii badheeti malee ka baharaatii miti jechuu. Akkuma aayanni gartanii dhuftu nuuf himtu, أحل لكم صيد البحر وطعامه جتشون دفاجرة. من الصيد من تبعيضا لتهون دندتي غري الأولاتين. Yookaan garii waan al'oolamuutiin agartaniitiniin immoo isin mokkoraa jedheen. Suni al'oola agartaniitiniin badheetii jechuu ka baharaatii miti. والصيد مصدر عومل معاملة الأسماء فأوقع على الحيوان ججارة. مصدر كن يوكا معنى مصيدة اللي يوجدتن ديتا علماء نقرتني مفسرتون أكيدن اللين جراني. سيدي مصدر بمعنى المصيد يجو أي ما يصطادونه وان الأولتنين اسم مكراجئ سني الأولى قرتني تنين بديت. والصيد كل ما يصاد من حيوان البحر مطلقا ومن حيوانات البر الوحشية المأكولة، وقيل المأكولة وغيرها. مران ست سيد الراسيدي بري تي يجودا. Namticha bartaniitiin hajjiif yookaan umraaf hidhate irratti wanni haraama ta'u al'oola badheeti malee ka baharaatii miti. Nama daakhila agartanii haramaa jiru, nama harama keessa jiru irratti wanni haraama ta'u al'oola gartaniitiin badheeti malee yookaan al'oolamaa badheeti malee ka baharaatii miti jechuu. Uxilla lakum saydul bahri wa xa'aamuhu jedha agartanii ayata keessatti, ayata dhuftu keessatti. ليبلونكم الله اللهان اسم مكرا بشيء وهي من الصيد الأولى مراته تناله كيست جيتو سيدي سنت غرتني تنين موتنو كجيتو أيديكم هركتي سنجتو تتكا إساركم أنك قبض وانا كالاتفا ورماحكم جتون xiyyi teessanillee ka itti geettu yookaan eboon teessan ka itti geettu jecha. Kuni gartaniitiniin immoo tunu ibtilaa arraayi jechuu. Wanni yoo duraa nama dheessu nama dheessuu dhabee namatti as maxxanuun namatti as kalaahuun ibtilaa osoo gartanii ka dheessu taate ibtilaan uumee ture. Dhufee dura deemaa jechuudha gartaniitiniin immoo tunu. Kuni ka argame Umratal Hudaybiyaa keessatti jechuu. Isaanii umraa fidhate gartanii Rabbiin saydii kanaan mokkoree jechaadha. Bineensi mukaa kun allaattiin agartaniitiin immoo tunu muka galtu tuni taqshaahum fi rihaalihim bakkuma isaan qubatanitti gartaniitiin isaan marsite isaanitti gartaniitiin maxxanteetiin jette. وكانوا متمكنين من صيدها أخذا بأيديهم وطعنا برماحهم. Garii harkaan qabuu dandayan xixiqqoo isii gugurdoo ammoo xiyyaa fi gartanii eboodhaan gartaniitiin immoo waraanatuu dandayanii jechuudha. ليبلونكم الله اللهان agartaniitiin isin mokkora بشيء وهي من الصيد gartaniitiin immoo al'oolama irraa taheen waan al'oolataniitiin isin mokkoraa jedheen. تناله كيست جيتو غرتنيتين شيء الأولى مرته كان وان الأولى مكانت كجيتو أيديكم هركي تيسني في ورما حكم تي تيسني اللي جئنا غرتني. ليعلم الله رب كن غرتنيتين مو أكبيكو في يوكان بيكو داف علما ظاهرا للخلق يترتب عليه الثواب والعقاب. علمين تون غرتني قرار ربي وان بين قبو ومرا بكيتنين جرى ربك كان سبحانه وتعالى. ليعلم الله علم أما ست بانتوني قرتني علما يترتب عليه الثواب والعقاب يجا تأجري نقرتني الرت أرقمو كيوكان مو عقابني الرت أرقمو جيجا. ربك كان نقرتني تنين موتنو ملئسو دافي قرتني وان قربي كسم ملئسو دافي addaan baasuudhaaf Rabbiin kenna warra gartaniitiin immoo tunuun fagootti isa sodaatuu fi warra isan sodaanne addaan baasuudhaaf. Waan qara azalitti beekisan Rabbiin kenna ol mul'isuudhaaf gartaniitiin immoo tunu. Man nama yakhaafuhu isa sodaatu bilghaybi jechuun fagootti haala taheen jechuu osoo Rabbiin hin argin jechaa osoo Rabbiin hin argin agartanii nama isa sodaatuuf nama isan sodaanne addaan baasuudhaaf gartaniitiin. فالاعتبار بمن يخافه بالغيب وعدم حضور الناس عنده. Kana dubbiin kalaalamu gartanii sodaa keessatti sodaa ghaybaati. Wayta namarraa gartaniitiniin immootunuu adda jirtu rabbii kee sodaatuudha. Wayta gartaniitiniin immootunuu nama bira jirtuu miti. Waytuma maraa rabbiin sodaatu haa ta'u gartaniitiniin namni wayta nama bira jiru gartanii sodaa mul'iseefa wayta adda bahe gartanii sodaa rabbii san dhabuun mala gartaniitiin. Wanni ilaalamu sodaa keessatti sodaa gartaniitiniin addaati jechuudha. وأما إظهار مخافة الناس مخافة الله عند الناس صدا ربي قرتني ملئسون أكنم ربي صداته تأسسون نما برت فقد يكون ذلك لأجل مخافة الناس فلا يثاب على ذلك. ربين كأن قرتني تنين بيكودا في من نما يخافه إسا صدات بالغيب يجون أقرتني فقلت هالتين أسو ربين أقرتنين أرقين جتشا فمن اعتدى نمني قرتني حسابا به بعد ذلك يجون إيغا قرتني تنين مو بيان كناتي الذي قطع الحجج وأوضح السبيل فله نمسا افتهادا عذاب نقرتي إسا افتهادا أليم لا لسا كتئ جتشو صف عذاب سنيتي مؤلم موجع جتشو أرتني لا يقدر على وصفه إلا الله لأنه لا عذر لذلك المعتدي عذره ما تتكن قبره ربي نتنهم ننجدو ربي فنان بافن يجون دنده غرتني تنين موتن. معنى آية يا أيها الذين آمنوا لا يختبرن الله سبحانه إيمانكم مكروا دافتا ربي إيمانك سنغرتني تنين موتن إسنت غتي تنين قد سودان إسني إهراما قب وهي غرتي تنين موان الأولتن الراته وان إسن جالتنين ججا بحيث يكون في متناول أيديكم ورماحكم ابتلاءني ربين كن غرتني صحابة مكريكون عمرة غرتني عمرة حديبية كيستي مكرتي غرتني تنين موتن ربين كن بني إسرائيل مكري فقاتا يجود غرتني قرطميدا ويا سنبتان الأولتين جتشودا غرتني ربين كن إسام مكري garuu qormaata san keessatti baniin Israa'el agartaniitiin namni najjahe qormaata san keessatti nama muraasa jechuudha. Kuma rabbiin keenya jedhe falammaa nasuu maa dhukkiruu bihi anjayna alladhiina yanhawna ani suu'i wa akhadna alladhiina zalamuu bi'adaabin ba'iisin bimaa kaanuu yafsuquun. Warra agartaniitiin munkara sanirraa sayyi'a sanirraa agartanii ummata banii Israa'el dhoogge jira jarri suniin uffultee jedhe gartanii. Warri ammoo gartaniitiniin immoo tunuugaa guyyaa sanbataa malaan al oolate gartaniitiniin halaaka tahee jechuudha. Rabbiin kenna halaaka isaan godhee jechuudha. Sahaabaan Nabi Muhammad ammoo hin najjahan jechuu qormaata kana keessatti. Al oolatuu fi al oolatuu dhiisii nama gartanii ihraamaan qabne ka akka Abii Qataadaa faa ka gartaniitiin namoota garii keessa jira ka gartaniitiin umraadhaaf hin hidhatin. Ka al'oolaturraan dhoorgamin jechuudha. Warri gartanii al'oolaturraa dhoorgame yookaan al'oola baleerraa dhoorgamee tiniin jedhe warra gartanii tiniin umraa fidhate qofa. Ka akka Abii Qataadaa faa gartanii tiniin warri hin hidhatin jecha umraadhaaf hin hidhatin ka gartanii tiniin al'oolarraan dhoorgamin hin al'oole gartanii tiniin. Eboo faa gartanii tiniin immoo halangee faa ol naa kenni jedhee gartanii tiniin immoo tunu sahaabaa gaafate hin didan agartanii tiniin. Akkanatti rabbiin isaan najjahsisee jechuudha agartanii. Gabrichi rabbii gartanii wayita rabbiin isa dhorgee tiniin jedhe waan tokkorraa irraa dhaabatuu qabaa jechuudha. Ittiin akeeyne gartanii tiniin immoo tunu waa tokko nuun gargaarree jechuudha. Namtichi hajjii yookaan umraa fidhate namticha gartanii tiniin immoo hin hidhatin ka al'ooluun isaaf baqqa'u gartanii gargaaruun qabu jechuudha. Itti akeekuun qabu waan tokko gartanii tiniin immoo tun waan tokkoon isa gargaaruun qabu. Bifa sanii waan al'oolame ammoo nyaachuu hin danda'a jechuudha. Waan isaaf hin al'oolamin jechuudha. Waan namtichi gartanii ihraamaan qabne al'oolate mataa ofiitiif al'oolate ofii nyaatuudhaaf al'oolate kan namtichi gartanii ihraamaa qabu kanaaf hin al'oolin nyaachuu hin danda'a jechuudha gartanii. Yoo ammoo gartanii namticha ihraamaa qabu kanaaf ka gartee tiniin immoo tunu al'oolu ta'e Nyaachuu hin qabuu jechaadha gartaniitiniin immootunu. Eegas Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa akki jedhu: yaa ayyuha alladhiina aamanuu, lallaba lammaffaati kunam nidaani waluma faana deeme jecha. Yaa warra Rabbitti amanehu, laa taqtulu sayda. Sarraha binnahyi an qatli saydi fi haali ihraam. Namtichi gartanii umraaf haa ta'u yookaan hajjiif haa ta'u yookaan lachiinuu gartanii hidhateetiin hin jedhe dhoorgamaadha jechuu, al'oolatu irraa dhoorgamaadha, al'oola badhe irraa dhoorgamaadha jechaadha. Gartanii ifa baaseetiin hin jira. Amma nahyi yoo duraa gartanii la yabluwannakum Allahu bishay'in min as-saydi tanaaluhu ila aakhirihi. Amma ammoo gartaniitiin immootunu ifa baase jechuu, al'oolli gartaniitiin hin dhoorgamaa ta'uu, al'oolli badheedhaa dhoorgamaa ta'uu, namticha gartaniitiin immootunu hajjiif yookaan umraaf hidhate irratti gartanii dhoorgamaa ta'uu ifa baaseetiin hin jira. Laa taqtulu sayda jedheen. Laa taqtuluu, hin ajjeesinaa. Assayda jechuun busaa waan ajjeesinaa, waan al'oolamu gartaniin ajjeesinaa, al'oolamaa badheedhaa jechuu, maraa miti jechuudha gartaniitiin. Akkuma gartanii dura jenneetiin hin jenne, maraa miti ka badheetii jechuu. Assaydaan saydal barri jechuudha gartanii. Wa antum hurumun, jumlaan tuni haali haala gartaniitiin immoo ihraamaa qabdaniin al'oolamaa gartaniitiin hin ajjeesina. Hurumunin jam'i haraamiga, ay muhrimuuna fi lhajji walcumra aw fi lharami jechuudha gartanii. Haala yookaa gartanii ihraamaa qabdanii yookaa haala harama keessa jirtaniin jechu. Namtichi gartaniitiin immootunu ihraamaa qabu harama keessa jiraate, haramaan ala jiraate, al'oolli isarratti gartanii haraama jechu, al'oolli badheedha isarratti haraama jechu. Namtichi gartanii harama keessa jiru osoo gartanii ihraamaallee qabaachuu baate, al'oolli isarratti haraamaa jechu, al'oolli isarratti haraama jechu. Harama keessa jiraannaan osoo ihraamaallee qabaachuu baate. Muqaddimaata qatli irraa dhoogguun as keessa jira. Saydiin ajjeesinaa jechuu kana keessa muqaddimaanni qatliillee asuma keessa jira jechuu. Itti akeekuu haa ta'uu gartaniitiin immootunu waan silaa gartanii al'oolaniin kennuufi haa ta'uu, namticha silaa al'oolatuun ta'uuf kunillee asuma keessa jira jechuu. Kakaasuun namticha gartaniitiin immootunu ajjeesu gargaaruun, itti qajeelchuun kunillee asuma keessa jira jechaadha gartanii. وهذا كله تعظيم لهذا النسك العظيم. عبادة قدو تنغرتني كبج الرأي كن مرت. يحرم على المحرم قتل وصيد ما كان حلالا له قبل الإحرام. Namtichi gartaniitiin umraaf yookaan hajjiif agartanii hidhateetiin jedhe isarratti haraama jechu. Al'oolamaa ajjeesuun waan silaa yoo duraa isaa gartee halaalaa al'oolatuun eega gartanii hajjitti seene, eega umratti seene, dalagaa tanatti shaagaluun dhoorgamaadha jechuudha gartaniitiin. Ibaadaa tana kabajurraa Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala. Nahyiin kun asitti nahyii gartanii sariixa ga. Laa taqtulu sayda jedhe. Waman, namni, qatalahu, isa ajjeeseetiniin jedhe, al'oolamaa kana gartanii saydii badhee kana namtichi gartanii ajjeeseetiniin jedhe, jazaa'a isaa dubbataa jira gaa, waan inni kafaluu qabu. Waman, namni, qatalahu, isa ajjeese, minkum, isinirraa haala ta'e, mutacammidan, beekaadhaan agartaniitiniin immootunuu namni ajjeese ajjeechaa niyyatee jechuudha. Osoo ihraamaa qabaachuullee uf beeku jechaaga. Warri gariin naasiyan liihraamihii jedha. Namtichi gartaniitiin saydii ajjeese minkum isinirraa mutaammidan beekaa gartanii namtichi ajjeeseetiin jedhe فجزاء مثل ما قتل من النعم، فجزاء مثل ما قتل من النعم، فعليه جزاء إسر غرتني كفلتي تجراجه. نمتش أجيسي كنر، نمتش غرتني سيدي أجيسي كنر كفلتي تجراجه. مثل ما قتل فكي غرتني وان أجيسي كته جيجو من النعم جيجون أغرتني بيلدو ترى قال يوكان أمو غرتني لون الرا يوكان أمو تنور إرّا. نعم جيجون إبلا في بقرة غنمان جدا أغرتني تنين موتنو رؤوتان جيجون أغرتني. فينظر ما يشبه شيئا من ذلك يجا فيجب عليه مثله يذبحه ويتصدق به. مثل يما مال بكن جنان يحكم به إذا غرتني تنين موتنو نمرتيسا مثلي سنججو ضمير به مثل تدبيا. فكيوان النجيسي كان غرتني تنين موتنو نمرتيسا ذوا عدل ججو نمل مكهقات مرتيسا فاعل يحكموتي منكم جتون إسن الراغرتني تنين موتنو كتاين جتو مسلم توتر عدلان يعرفان الحكم جتو وانين أجيسي في غرتني وانين أجيسي كم مال فكاتا قال فكاتا لون فكاتا رؤي فكاتا مالك فكاتو غرتني تنين موتنو إسان تو بيكا جتو نملا مكا غرتني تنين مرتي بيكوتو بيكا جتو كما فعل الصحابة يجار أغرتني حيث قضوا بالحمامة شاة نما أغرتني هندري أجيسر إيرت مرتيسان يجار أغرتني تني. وفي النعامة نما أغرتني قجي الأولتي تنين بدنة قال أغرتني تنين إيرت مرتيسان يجار. وفي بقر الوحش على اختلاف أنواعه لون أغرتني تنين موتنو بديغل وكنا كيست أمو بقرة لو مرتيسان نما سن أجيس الرت والفكاتة غرتنيتني حماما في شات دغاتي بشاني كيست والفكاتة جاني بوچين سلا غرتي قالوا مفكاتي بقر وحش اللي بقر ما غرتنيتني نمو انسيي كان فكاتي. وهكذا كل ما يشبه شيئا من النعم ففيه مثله. وانا غرتنيتني بيلدوتا كان فكاتو نمتج أجيستني انجد غرتني مثل ما إسا غرتيتني انكفلا جيتشو فإن لم يشبه شيئا ففيه قيمته. أنعام الراغرتني وان فكاتو وان غرتيون قباتين وان أجيستين انجد كوني قيمة إسا كفلا جيتشو كما هو القاعدة في المتلفات. غرتني هديا جد غرتني تنين موتنو حالي غرتني تنين مو جيتشي هديا جد كوني جزاءني سنرا أغرتني حالي هديا جيتشون أغرتني تنين إرقما حالتيني غرتني تنين موتنو بالغ الكعبة غايا غرتني تنين كعبة حالتين يجو كعبة غرتني غايا حالتين يجو يوكان غايا كته يجو غرتني صفة غرتني هدي كناتي. وهو نعت لما قبله وإن أضيف إلى معرفة لأن إضافته لفظية لا تفيد تعريفا. غرتني إضافة تعريفا كنتو غرتني تنين معرفان كمت غرتين كراداف صفته جچون دندتو يچا إضافة إسا تغرتي تعريفا كنين إضافة لفظية وصفي غرتني تنين إضافة قد إضافة وصفي غرتني إضافة لفظية تخفيف لفظي قف قبض مالي غرتني تعريفا قبض هديا جچون حالا غرتني تنين موتنو إرقما تهيني جچون غرتني بالغ الكعبة غرتني تنين موتنو غايا كته غرتني هديين سني كعبة غرتني غايا غرتي تنين كته جچو حرم جچو مراني كعبة الرأستي حرم جچو متى كعبة بلا غرتي تنين فدن جچو سنتين حرم كيستي قلمي فقراء غرتني حرماتف راف سما جچو فقراء حرمات نياتا غرتني. أو كفارة تكاهو غرتني كفارتو يسر جرا مارتو كفلون وان ذنبي سن يسر حق غرتيتن إن كنتو يسر جرا أو إن تخيرا warri garteetiin hin tartiiballee godhun jira asitti takhiiruma zaahira irraa bahu wanni nu baasun jiru aw kaffaaratun takkaahuu gartaniitiin hin kaffaartatu isarra jira xa'aamu masaakiina jedhe masaakiina gartanii nyaachisutu isarra jira kaffaararraa badala jechaadha gartanii xa'aamuun kun xa'aamu masaakiinaan badala kaffaararraa masaakiina gartaniitiin hin nyaachisutu isarra jira jechuu. أي كفارة ذلك الجزاء طعام مساكين. واني غرتني سر حق واني سمارو غرتني تنين موتن واني كفلتيته غرتني وان إن الأولى سنيف وان إن الأولى سنيف غرتني واني غرتني تنين موتن كفلتيته طعام مساكين مسكينو تغرتني تنين ياچسو. أي يجعل مقابلة المثل من النعم طعام يطعم المساكين يجو أو يطعمه المساكين. قال كثير من العلماء يقوم الجزاء جزاء سنغرتني تنين موتنو هنجمتما فيشترى بقيمته طعام قيمة إسات قتي إسات غرتي مدام بتما فيطعم كل مسكين مد بر أو نصف صاع من غيره. أرتني كل مسكينة أرتني تنين موتنو مدي تكفر أتيجو يوك أمدي تي مدي تكفر أتيجا ربوع أرتني تنين ساعيدا يوكا مو ولكا أرتني تنين ساعيدا فرتاججو يوان أرتني تنين مو بري ملي جروتات وانا كغربو وانا كروزافا يوتات ولكا أرتني تنين موتنو كوبو دا فرتاججو يوكا أرتني ولكا سقودا ججو أو عدل ذلك تكاهو غرتني تنين موتنو قطيسني تسر جرا يوكان غرتني مثل ذلك يجو فكي غرتني تنين طعام سني فكي طعام سني تو غرتني تنين سر جرا جچو نمتچ غرتني وال اولته كنر وسو هراما قب صياما كما صومنا جدي غرتني تنين موتنو يصومه في كل موضع يتيسر له. Bakka kanatti haasoomuun hin jiru gartanii soomanuma malee bakkuma isaa laaftetti sooma. An kulli muddii yawma kulli gartanii muddii irraa guyyaa tokko soomaa jechuudha gartanii. Fa'ooli takhiiri li'annahu al-aslu fiiha. Asliin owii keessatti takhiira gartanii wanni gartanii owiin dhufe takhiira. قال البقاعي والقول إن بأنها للترتيب يحتاج إلى دليل. warri gartanii owiin asitti tartiiba kenniti jedhe gartanii tiniin immoo namticha gartanii tiniin immoo tunuu ihraamaa qabu yoo al'oolatee tiniin jedhe durri waan isarra jiruu gartanii tiniin immoo tunuu mislii waan agartee tiniin immoo tunuu al'oolateeti yoo gartee san immoo kagantee hin dandeenye taate masaakiina nyaachisu aqalliin agartanii masaakiina aqalliin jam'iidhaa sadii gartee tiniin sadii ol jechuudha gartanii tiniin. Takkaahuu eegoo gartee nyaachisuu kan dandeenye taate soomanuudha jedhee warri tartiibaan agartee tiniin immoo akkanatti kaa'u suni daliilatti hajama. Asliin awii keessatti takhiira jechuudha. Bimaanaa sadeen kana keessaa tokko filataa jechuudha. Imma agartanii tiniin mislii kennaa jechuudha agartanii. Yoo fedhe ammoo gartanii tiniin masaakiina nyaachisaa jechuudha. Yoo ammoo gartee tiniin sanillee kan barbaanne taate hin soomanaa jechuudha. Kulli miskiina irraa guyyaa tokko gartee tiniin sooma jechuudha. يصوم عن إطعام كل مسكين يوما. شوف مسكين الراغرتني تنين مو غيا توكو سومنا جچ ليذوق وبال أمره جد غرتني وني ربين كن كان إشر كاي تنين جدف هادن دمو في غرتني تنين مو نمني كوني وبال أمره جچون غرتني قطعة دلغا إسا غرتني هادن دمو في عفى الله عما سلف ربين كن غرتني الرئيسني دبره waan agartanii tiniin as duraa irra isinii dabree tiniin jiraa jee agartanii tiniin immootunu min qatli saydi qabla tahriimihi falaa yu'aakhidhukum bihi jechuu tatarteef isiniin qabu rabbiin agartanii waan agartanii tiniin immoo as dura al oolattaniif isiniin qabu ammaaf ammoo gartanii tiniin immoo irraa isin dhoorgee tiniin jiraa je'een. Waman caada nama gartanii tiniin deebi'e. Al'oolatatti nama deebi'eetiin jedhe eega Rabbiin harramseetiin jedhe fayantaqimu Allahu minhu Rabbiin kenna gadoo isarraa baha nama san Rabbiin gadoo isarraa baha jechuudha. Wallaahu Allahaan aziizun hinjifataadha. Zuntiqaamin jechuun agartanii gadoo bahaadha jechuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Mutacammidan jedhee aayata tana keessatti waman qatalahu minkum mutacammidan jedhe. Qeeydiin kun gartaniitiniin immoo tunuu mukhti'ee fi naasii fi jaahila baase. Namticha gartaniitiniin immoo tunuu dogongoraan ajjeese akkasuma ka gartanii dagatee ajjeese akkasuma ka gartaniitiniin immoo tunuu hukmii kanaan beeyne namtichi gartanii hiraamaa qabu al'oolatuun isarratti haraama jechuu al'oolli badhee isarratti haraama ta'uu garteetiniin immoo tunuu namticha hin beeyne kana uf keessaa baasee jedhan agartaniitiniin immoo tunuu. Kanniin hoo jaza'anii yookaan kafaltii waan al'oolatee isa qabata fi khilaaf khilaafatu garteetiin hin jira. Mafhuuma wasfii kanaa namni ilaaleetiin hin jedhe mafhuumni wasfii kanaa muctabarii warri jedhe hin qabatuu jechuudha. Jaroota amma gartee lakkoofne kana namticha dogongoraa mukhti'a jechuun waan biroo darbatee al'oolamarra buusee jechuudha gartanii. Kanaasii gartanii akkuma ihraamaa qabuyyuu dagateetii garteetiniin immoo tunu al'oolate. Ka jaahilaa silaa hukmiyyuun beeku gartaniitiniin immoo tunuun al'oolate. Jaroota kanarra gartaniitiniin immoo tunuun jiramuun jiruu khilaafa qaba jechuudha. Mafhuuma wasfii kanaa wasfii kan mutacammidan jechuu kanaa nama warri ilaaleetiniin jedhe mafhuumni gartanii muctabarii gartee warri jedhe agartaniitiniin immoo tunu jaroota kanarra jaza'anii kafaltii waan al'oolatee irra hin jiruu jedhan. Warri ammoo gartaniitiniin immoo tunu mafhuumni kun hin laalamu asitti jedhan ka akka jumhuuraa fa'a. Maasiyaa keessatti wal dhaban malee namtichi mukhti'een dogongoree gartanii waan biroo darbatee seeydirra buuse ka dagatee al'oolate ka gartanii wallaalaan al'oolate kana maasiyatu irra hin jirre malee jazaan irruma jiraa jedhan kafaltiin irruma jira jedhan waan agartee al'oolame kana kafalutu isarra jiraa jedhan. واختار الطبري رحمه الله تعالى إمام الطبرين فاون إسان فلتن ابن حزم ظاهريين أقرتني ابن حزم فاون أقرتيتن فلتن وهو رواية عن الإمام أحمد ورجحه الشيخ محمد العثيمين في تفسيره عثيمين فاون رجحني تنجدا وصف معتبر جتشو أرتني وصفين أغرتني تنين موتنو معتبرة جتشو كان أغرتني تنين موتنو رجحن جتشو بمعنى أنه لا جزاء جتشو كفلتين انجرتو جتشو نمتش على المخطئ نمتش دوغنغورا أغرتي تنين مو سيدي بري أغرتني بل إدا جيسي تنين جده إر أغرتني تنين جزاء انجرو نمتش دغتي الأولتي رجزاء انجرو كجاهلا رنجرو جتشو كان أغرتني تنين رجحني جتشو warri gartaniitiin mafhuumni muctabara jedhe maasiyaatti gartee garaagarummaa qaban malee jazaa agartaniitiin kafaluu keessatti waan agartaniitiin immoo al'oolate san kafaluu keessatti akkuma takkaadha. Namtichi beekaa al'oolatee fi ka gartaniitiin mukhti'ee kanaasii ka jaahila martuu hukmiin tokkumaa jedhan agartaniitiin. Sanirra rabbumatu beeka mafhuumni muctabara rabbiin kenna nassi hin nassasee gartanii nassa ala almutacammidi. نص الله على المتعمد قرتني لقتل الصيد نما بيكان أجيس سو قرتني إهراما قبابي قرتني إسرت نصسي يجو كنافو مثلا جد مكان لمان جرتي رب مبيكا مموني برادبنون تما علماء قرتني معاصرتوتا كاكا قرتني وثيميني فبرادميني يجادا موصفين قرتني معتبرة ججو جروتا قرتني سدين جزاءني إرهن جرو جتشا كان أغرتني الله أعلم. إيغس ربين كأن سبحانه وتعالى أكجدو أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. أحل لكم جده. Isiniif halaala godhame ka silaa halaala godhu Allaha subhaanahu wa ta'ala isa malee hin jiru. Sayyidul bahri jechuun al'oolamaan bahraa isiniif agartanii halaala godhamee jira. Waxa'aamuhu jechuun du'aan isaallee isiniif meeytaan isaallee isiniif halaala godhame. Wanni gartaniitiin bahri irra achi dacha'e. Wanni bahri uf keessaa darbeetiniin jedhe isiniif agartaniitiniin halaala godhamee jira. Mataacan lakum jechuun isin qananiisuuf jecha. Walisayyaarati jechuun imaltootallee sayyaaraan agartaniitiniin musaafira jechuudha. Ey walil musaafiriin warroota gartaniitiniin immoo tunuu karaa deemullee isaanillee gartaniitiniin immoo tunuu qananiisuuf jecha. Saydiin asitti ma'anaa istiyaadaati jechuu masdarri kun masdariyyummaa ofiirra jiraa jechuu. Uxilla lakum saydul bahri jechaadha gartanii. Al'oolatiinsi baharaa yookaan al'oolamaan baharaa du'aan isaallee saydiin silaa agartanii waan badadaan agartaniitiniin immoo tunuu qabataniitiniin jedhan. Muraanni bahararraa asitti gartaniitiniin immoo maa yashmalu jamiica almiyaahi alcazbaa walmaliha agarta walmaaliha bishaan mi'aawuu fi kaan illee wama qabata jechuudha agartanii. Sawaa'un akaanata anhaaran am gudraanan am gayrahuma. Walmuraadu bixacaamihi agartaniitiniin immoo tunuu meeytaa isaati jechuudha. Waan agartaniitiniin immoo tunuu isa keessa du'ee bahri uf keessaa darbe ka yookaa bishaan bahri irraa achi dacha'eetiniin jedhe kuni gartaniitiniin immoo tunuu isiniif halaalaa jechaadha. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم jedhe. Isin irratti gartaniitiniin immootunuu haraama godhameetiniin jira. Saydul barri al'oolamaan agartaniitiniin badheedha. Sadaffaan kana jechu yeroo sadaffaatiif agartaniitiniin haraamummaa isaa dubbate saydii barriidha. Jalqaba suuraa keessattis dubbateetiniin jira jechu. أوفوا بالعقود أحلت لكم يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد يده وأنتم حرم غير محل الصيد وأنتم حرم. لما ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم أو لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم. آية لا يبلونكم يسونتين تأغرتني لما فاتي لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم. صدفا غرتني تنين وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما. هال إهراما قبدني وان إهراما كيس جرتنين وكم مدة إهراما كيس جرتن العلماء بدأ غرتني سرين رتي حرام قد أميتنين جرا. أحل جد حرم جد جد فإلي غرتني تنين تحريماتي في تعليلا الله سبحانه وتعالى. الله مالي غرتني تنين كبيرو هنجرو جتشاد غرتني تنين. إيغاس غرتني تنين مال جري واتقوا الله الله غرتي تنين صداد داجي. وان إني الراشين دورجي غرتني دي سودا وان إني تيسين أجاجي دلقو دانا غرتني تنين إسا صداد دا. اتقوا الله في كل أحوالكم وقفوا عند حدوده فلا تتجاوزوها ودود إسارة الآباد دابرا تركان فتنا. الذي إن سنو إليه تحشرون قم إساتي كولك أبام تنجج قم إساتي كولك أبام تنجج أغرتني سبحانه وتعالى كبر جزاء سني ديبؤ الأفتاء أغرتني. وبذلك نرى الآيات الكريمة قد أحلت للمحرم صيد البحر كغرتي بحرا حللچتي جرت كنو ربين كننو حللچي جرا. العلماء بحرا غرتني حللچي فضلا من الله ورحمة لأن البحر بعيد عن الحرم والمحرم قد يحرم في منطقة قد تكون فيها بحار فتحريم صيد البحر عليه قد يؤدي إلى تعبه وإجهاده دون أن تكون هناك فائدة تعود على سكان الحرم. أما الحكمة من وراء تحريم الصيد البري على المحرمين فمنها أن البيت الحرام بواد غير ذي زرع، وسكان هذه المنطقة من وسائل حياتهم الصيد، فلو أبيح الصيد للمحرمين القادمين لزيارة البيت من كل فج عميق لأدى ذلك إلى قتل الكثير من الصيد. كوني قرتني علل وأناتي ملي قرتي وأنا قبولكم. إيقاس ربين كأن سبحانه وتعالى أكجل جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. أكن جاء ربين كأن سبحانه وتعالى جعل الله أن تاسسه، جعل معنى سيارات تنصب مفعولين، أولهما الكعبة وثانيهما قياما له. جعل الله أن تاسسه الكعبة كعبة تاسسه رقع أفريجي أغرتني من إساء كنغا بكما كعبة أغرتني تني. البيت الحرام بيت الحرام إن كته جيتشو بيت الحرام إن تاسسه بدل اللي قرون دندت الكعبة وقاته بيان إساتي مدحي أغرتني مد حاجر جيتشا أغرتني أطف بيان أو بدل من الكعبة. الحرام جري ورتني وصفي كنا وصفي جيتشا أغرتني كبجما جيتشو أمانا كبجما ذا الحرمة العظيمة كبجا قدوك قبل كربين كنا لولا إسا كيسا تغرتني حرام قل الأولى إسا كيسا غرتني تنين حرام قل موين إسا كيسا مرمو حرام قل غرتني واني نمني غرتني تنين لفبوسي وكا غرتني نم هركابا بوتي تنين جت بدي تنين جت فودو حرام قل نما إدمي اتقافة يوتات ملي إلا لمنشد جري استثناء قل قياما غرتني تنين جتشاقا maal taasise qiyaama taasisee jechuun agartanii waan dhaabatuun linnaasii jechuun amriin namaa agartee waan dhaabatuun taasisee jechuun masaaliha namaatiif taasisee jechuun rabbiin kee qiyaamanii mafuula lammaffaati jacalaa maanaa sayyaraa jenne yoo ammoo gartaniitiin khalaqaa kataatu taate yoo jacalaan tun asitti fayata'addaa liwaaxidiin jechuu kaabama qofatti achi dabra jechuudha mafuula tokko malee hin barbaadu. قيامنين أمو حالته يا قابسة أكنت جعل الله الكعبة رب كعبة أومه معناه خلقه البيت الحرام بيت الحرام رب كأن أومه قياما حالتاتين أومه يجو أرتني سببا قرتني تنين دابتون أمرين إلمنا ما ججو مصالحني مصلحان قرتني تنين إلمنا ما وان دابتون ججو قيامني أصلي نساء قواما ججو واويني فقلبت الواو يا أنججا واوين أغرتني يا إتي غرتي گدرمته لانكسار ما قبلها جچاغا اي قاف كسر دامي واني مناسب غرتي تنين كسري تو يا اي جچا الله اعلم. قياما جچا اي ما تقوم به مصالح الناس الدينية والدنيوية مصلحان نما وان دابتون جچو أغرتني ادون سن ادون نمني غرتني تنين موتنو نمني اتي ولتي قبم ادون غياتي غرتني آية توحيدات كيس جري قبلة مسلم توتاتي إليه يحجون ويعتمرون وفيه يعتكفون ويتعبدون. حجين أتشمالي غرتني بكبيرو تنتاتو عمران أتشمالي بكبيرو تنتاتو غرتني من إرنا أنوان هنجرو أتشمالي من أسنقف غرتني من غرتني تنين كيستا كيست عبادة قدون عبادة نما غرتي كيست دجاتاتو يجو غرتني تنين موتنو ويأمن من يدخله لحرمة القتال والظلم فيه تجلب إليه الأرزاق من كل حدب وصوب بكمرا غرتني تنين رزق اتياتي غرتني تنين موتن غند ربين كي نغرتني تنين كبجي تنين جدي فليعبدوا رب هذا البيت يدين غرتني. ثم هذا وذلك بفضل الله ثم بدعوة إبراهيم عليه السلام أرتني تولى ربي كناتين إيغاس يمو كدا نبي الله إبراهيم ربين كن أكتي سنبر أسيتين جدي. والشهر الحرام جتون جاء كبجماته اللي ربين كن نغرتني تنين تاسسه مال تاسسه قياما للناس غرتني مصلحة نماتيف تاسسه يجو فايدة نماتيف تاسسه يجو وان أمر نمات آبتون تاسسه يجو. Aliin ashahraa tuni jinsiyyaadha gartaniitini. Muraanni shahrirra ashhur agartanii al ashhur al hurum al arba'a ji'oota afran kabajamtuu taate sanillee Rabbiin kenna masaaliha gabrootaatiif taasise jechuudha. Dhulqiida, Dhulhijjaa wal Muharram. Sadeentu wali aanti wa Rajabu Mudara ka jedhan sani gartanii alladhii beena jamaada gartanii Shacbaan. Ji'oota tana gartanii Rabbiin kenna taasisee jira jechuudha qiyaaman linnaas jechuudha. Waan maslahaa gartee ittiin immoo tunuu namaa qabu taasisee jechuudha. Lixurmatil qitaali fi haqa. Namni keessatti ufaman agartanii ittiin isii keessa loluun haraam agartanii. Dhiini namaan jigu horiin namaan fuudhatamu irdiin namaa agartanii ittiin immoo tunuu agartanii hin tuqamtu. Wayita hajjiif deema, wayita umraaf deema, wayita daldalaaf deeman agartanii ji'oota kana keessa. Warri ganda taa'ulleen nagayaan taa'a jechuudha. Wabihaadhaa taquumu masaalihu diinihim wa dunyaahum wal hadiya waan ergamullee Rabbiin kenna taasise jechuudha. Waan Kacbatti ergamu jechuudha. Hadiyin maa yuhdaa lilbeeytil haraam. Ibila haa ta'u gartanii gaala haa ta'u baqara gartanii loon haa ta'u re'ee haa ta'u gartanii hoolaa haa ta'u waan agartaniitiin haramaaf ergamu kanallee Rabbiin kenna maslaha gabrootaatiif taasise jechuudha. Sawaa'un kaana hadiyan manduuban wanni ergamu suni gartanii sunnaa tahuu jechuudha. Kalladhii yasuuquhu lhaajju aw ilmuctamiru min baladihi gartanii hadiyii namtichi hajjii qabu gartanii hajjii hidhate gartanii hajji oofu ka namtichi gartanii tinin umraa godhu gartanii tinin oofu kana Rabbiin agartanii tinin immoo tunuu itti waame jechuudha. Masnuuna kuni barbaachisa. Hadii waajibaa tahuu akka gartee hadiyii tamattu'aa fa'a nama hajjii fi umraa gartee bara tokko keessa dalagatee tinin jedhu hadiyitu isarra jira. Hadiyiin suni waajiba jechuudha gartanii. Hadiyii qiraanaa fa'a sunni waajiba gartanii. Akkasuma hadiyii nama gartanii mahzuuraata hajjii yookaan mahzuuraata umraa dalagee takkaa'uu gartanii tiniin immoo tunuu hadiyii nama waajiba dhiisee hajjii keessatti yookaan umraa keessatti waajiba namticha dhiisee tiniin jedhe hadiyiin agartanii waajiboomaan isa qabata. Hadiyii ihsaaraa fa'a nama gartanii tiniin Ka'abaa gahuu irraa dhoorgamee tiniin jedhe hadiyii isa qabata. فجعل الله الهدي قياما للناس مصالح قبروتاتي في كل مرت قرتني يقوم به أمر دينه لأنه من شعائر الدين التي يقومون بها ويثابون عليها ويقوم به أمر دنياهم بيعا وشراء للهدي وأكلا له وانتفاعا بجلده وأجزائه والقلائد akkasuma agartanii tiniin immoo tunuu qalaa'ida illee Rabbiin taasisee tiniin jira. Waan agartanii tiniin immoo tunuu fannifamu jechuudha. Waan rarraafamu. Wareegatti waan rarraafamu gartanii qalaa'inni jam'ii qilaadaati. Wahuwa maa yuudacu alaa raqabatil hadyi. Mallattoo gartanii tiniin immoo inni hadyii tahuu waan ittiin beekanii jechuudha. Quuncee haa ta'u gartanii tiniin immoo tunuu kophee haa ta'u waa itti rarraasan jechuudha gartanii. Namtichi argee tiniin jedhe hin beeka gartanii waan ergame tahuu Ka'abatti gartanii tiniin immoo tunu haramaaf waan ergame tahuu hin beeka. Haramarraan dhooggamu jechuu hin tuqamu gartanii tiniin immoo tunu hin saamamu jechuudha. Hattoonni illee hin saamtu jechaa hin beeyti hin kabajji gartanii hatta jaahiliyyaa keessa beekama. Qalaa'ida kanallee yookaan qalaa'idatti muraanni gartanii alhadyul muqalladu jechuudha. Wareega gartanii waa itti rarraasan jechuudha gartaniitiin. Zawaatul qalaa'idi jechuudha. Wareega gartaniitiin immoo yookaan waan haramaaf ergamu ka waa itti rarraafamaniitiin hin jedhan. Gaafas agartanii atfiin atfu khaasin alaa caamminii ta'e alhadiyaan umuuma gartanii. Walqalaa'idaan agartaniitiin muqalladaanni tawaa itti rarraafamaniitiin hin jedhan tuni gartaniitiin hin khaasii jechuudha. Qalaa'inni kun waan biroollee hin dhaqqabaa jechuudha agartaniitiin namallee hin dhaqqaba. Jaahiliyyaa keessa agartaniitiin immoo namtichi harama keessaa bahu quuncee haramaa agartanii mormatti hidhatee bahe agartaniitiin hin tuqamu jechuudha. Harama keessaa bahe agartanii umraa godhee yookaan hajjii godheetiin galaa jira jedhanii hin beekanii hin tuqan agartaniitiin immoo tunu hin kabajan jechuudha. Jaahiliyyummaa ofii san waliin kabajatu jiraa jechuudha. ذلك سنجد أغرتني إشاران تعود إلى جعل الكعبة وما عطف عليها قياما للناس wantoota dubbatame kana Ka'abaa fi waan isirratti axxafame kana gartaniitiin immoo Ka'abaa fi gartanii ji'oota kabajamtu akkasuma gartaniitiin waan ammoo haramaaf ergamu ka gartaniitiin immoo tunu mormatti waan rarraafamaniitiin jedhaniif kan rarraafamanis. Kana hundaa'uu Rabbiin kenna gartaniitiin hin taasisuun kun litaclamuu masaaliha gabrootaatiif taasisuun kun gartanii maslahaa diin isaaniitiif maslahaa duniyaa isaanii taasisuun kun litaclamuu laamattiin laamal illaa laamin litaclamuu ey liajli an taclamuu haa beeytaniifi anna Allaha yaclamu Allahan beeku maa fi samaawaati wa maa fi lardi waan samaawaata dachii keessa jiru gartanii beekuu isa haa beeytaniif. أن والفعل بعدها في تأويل مصدر في محل نصب سد مسد مفعولي تعلموا أرتني لتعلموا أن الله يعلم جملة أقرتني أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض يتون سدت مسد مفعولي تعلموا لام أقرتني لتعلموا دراسة أي لتعلموا علم الله ما في السماوات وما في الأرض يشبه ها بيتني في بيكو ربي ها بيتني في waan samaawaata dachii keessa jiru hunda Rabbiin hin beekaa haa beeytaniif. Maan agartanii bakka lachittuu mawsuulaadha tufiidul cumuuma jecha. Ey jacalnaa haadhihi al-arbacata qiyaaman linnaas wantoota afran kan agartaniitiin maslahaa gabroota agartaniitiin teennaatiif taasifnee jirra. Jacalnaa haadhihi al-arbacata qiyaaman linnaas agartanii masaaliha namaatiif taasifne wantoota afran kan. Wantoonni afran maali? Ka'baa fi gartaniitiin ji'oota kabajamtu sadaffaan hadii afraffaan qalaa'ida kana gartaniitiin immoo tunuu taasifneetiin jirra. Maaliif agartaniitiin immoo tunuu gaa ومن حكمة ذلك أن تعلموا واني تاسفني ها بيتني في قرتني بيكو ربي أن تعلموا علم الله كل الذي في السماوات وكل الذي في الأرض. شوفوان سماوات كيس جروتف شوفوان دتشي كيس جرو بيكو ربي ها بيتنيف أكربي بيكو ها بيتنيف علم ربي بل أوته ها بيتنيف وأنه عز وجل جعل ذلك عن علم منه بما في هذه الأربعة من المصالح. أرتني ربين كي نغرتني تنين موتنو تاسيسي جرا بيكم سوفيتين تاسيسي يجو maslahaa gartaniitiin mootuun waan afran kana keessa jiru gartanii beekeeti Rabbiin keenya gartaniitiin taasisee jechuudha. Wa anna Allaha bikulli shay'in aliim. Kuni ta'kiida umuumuma dabre san agartee akkada. Allaha waa maraahu beekaa tahuu haa beeytaniifi jechuudha. Ta'miimun isra takhsiisin jedhanii yookaan bikulli shay'in aliim jechuun kuni gartanii kuni ta'miima uumuu nan bifne gartanii. Waan samaawaata dachii keessa jiru birallee dabarsee jechuu baramu kun وأن الله بكل شيء waan samaawaata dachii keessa jiru qofaami بكل شيء أرتني تعميم إثر تخصيص للتأكيد أرتني قدم الخاص على العام يجو در خاص دبته يجو خاص من سنو برعكما أمومات سنو ما في السماوات وما في الأرض كيدي در أرتني علمي إسا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض سني نسبة وأنا ما سرت أتفهمي كنان أجرتني تنين موتنو خاصي جد أما أجرتني تنين كم من سلا عامي توصل مالي كانت أور أجرتني عامي يوم قبجتشو هذا تأكيد للعموم السابق بما هو أعم منه عباران الربرين تنا أجرتني عموم مثلا وان سنر عموم ما قبول أجرتني تنين أكديجتش وقدم المتعلق وهو بقوله بكل شيء ولم يقل عليم بكل شيء جل بكل شيء عليم جل لتأكيد عموم علمه عز وجل بكل شيء جل شيء سلا نكرة تفيد العموم أي لتعلموا عموم علمه جل بكل شيء بكم ربي والغاية وأمره ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما فوقهما وما يكون بعد فنائهما وغير ذلك وني رب كأنهم بينهم جروا جل سبحانه وتعالى بكم سوفيتين taasise jechuun waan taasise kana waan karaa taasise waan maslahaa taasise kana. ثم رهب الله عز وجل عباده من عقابه ورغبهم في ثوابه فقال اعلموا بيكا أن الله شديد العقاب سبحانه وتعالى رب كن جبا قطعاته بيكا نما يسديده نما يسديده أكان غرتيتين قطعته يجو اعلموا بك أن الله شديد العقاب جبا غرتيتين انقطاعته بك قوي العقاب لمن عصاه أو لمن انتهك حرماته وتجاوز حدوده نم حرمات إساء غرتيتين انديق كبجمت إساء نم ديق نم حدود إساء تركان فتي ربي. Akka hamatti garteetiniin immoo isa qaccama Rabbiin kenna. Isa adaba jechuudha. Isa qaxxa'a jechuudha. Ibaaraan gartaniitiniin immoo tunu qaccamallee hin jedhani gartaniitiniin. Hin adaballee yookaan immoo hin qaxxa'a Rabbiin kenna. Qixaatii kana beekana. والمراد اعلموا علما يحصل به الامتثال يجبر بيك يجبر أوامر ربي جل ديما حدود إسان تركان فتنا يجو نواهي الرافقات أرتني وأن الله غفور رحيم أمه سبحانه وتعالى كان لها بيتني في يجو أجو لا تفهم كنس ربي غفور رحيم انتهوا بيك الله أكبر ترغيبا في ترهيب في كيسا قبض يجا مالين تمري أمه أن الله غفور رحيم رحمة إساء تنجفته يجو دلنسو إساء رب سبحانه وتعالى ترغيبا في قرتني ترهيبا ولتك أبي وكان خوفي في رجاء ولك أبي جيتشو شديد العقاب جيتشون كن قرتني مخوفين صداچسكو غفور الرحيم جيتشون كن أمو كجيلشي سودا في قرتني قبريشي يدو كان لما ننبه يجو والجمع بين الخوف والرجاء الخوف من عقاب الله ورجاء ثوابه أرتني جدو كان أبوهم كبو قبريش نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. أست أمو قرتني رحمة در دبت آية سورة قرتني تنين حجري تنا كيست أني أنا الغفور الرحيم به لما فوأن عذابي هو العذاب الأليم به قرتني آية أمو سورة مائدة تنا كيست أمو قرتني عذاب در دبت اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم قرتني تنين Gabrichi jedduu lamaan kanatti tahuu qabaa jechuudha gartanii. Wayita jiruu keessa jiru. Gaafa ammoo duuti itti dhufte jaaniba gartanii raja'aa hinjifachiisuu qaba jedhan. Eegas Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala akki jedhu maa ala rasuuli illa albalaagu wallaahu ya'lamu maa tubduuna wa maa taktumuun jedha. Ergamaa kennarratti hin taane illa albalaagu illa tabliigu geessinsa gartaniitiin malee. Waan ergineen kana ummatatti geessuu malee ay illaa tabliigu maa amarnaahu bitabliigihi ilaykum geessuu malee waan itti ajajne kana waan geessi jenneen kana geessuu malee isinitti wa tawsiilu maa kallafnaahu bitawsiilihi lakum wa huwa lam yuqassir fi dhaalika hanqoo takka hin qabu rasuuli dhibbaan dhibbatti geessi gartaniitini wanni tokko wanni inni keessaa hambise tokko illeen hin jiru. Wanni tokko qoodee tokko dhooggate illeen hin jiru gartaniitiin. Geessee jiraa jechuudha gartanii. Walam ya'lu juhdan fi nusxikum wa irshaadikum fa'axiicuuhu litas'aduu. Akkana jedha gartaniitiin immoo tunu wallaahu ya'lamu maa tubduuna wamaa taktumuuna. Allahan hin beeka waan isin mul'iftaniif waan isin dhoossitanillee numa beeka Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Waan isin mul'iftaniifi waan isin dhooysitanillee Rabbiin nima beekaa jechuudha. Tubduuna jechuun maa tuzhiruuna jechuudha. Taktumuuna jechuun tukhfuuna jechuudha. Khayrii taatee sharrii taatee waan isin mul'iftaniif waan isin dhooysitan maraahu hin beekaa jazaa isinii deebi'e jechuu bar. Artanii وسيجازيكم بما تستحقون يوم القيامة أغرتني تنين موتن أين آية مكة أغرتي آية دبرتيتك كما اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم من ترغيب في ترهيب وفي كيسا قبض يجو تبشيرا في إنذار وفي كيسا قبض يجو أغرتن والنسين دبلتي وجرات رسول صلى الله عليه وسلم أغرتني عليه تبليغ ما كلفه الله بتبليغه إلى الناس وليس عليه بعد ذلك هدايتهم أو ضلالهم. dhimmi gartanii qajeelloo fi jallinnaa isan ilaalu geessuudha gartanii wanni isa ilaalu. وإنما الله وحده هو الذي بيده ذلك كقجيلچو في جلسو دنده ربي إني أمتت جيسو كغرتني قرتني تنين قرماتا هركا قبو كبروتا إسا قرتو الله جيتشو غرتني تنين موتنو حصرين أست إضافي جدنيني ما على الرسول إلا البلاغ بلاغ مقفته الرجرة عبادان لين الرمى جرتي ربي قبروا له أكما خلقي تتيجو أغرتني أي ما عليه فيما يجب لكم أرتني نسبة أغرتني وان إسن إلالو كيست إسن متجيسو قف جيتشو فهذه مهمته أما هداية القلوب فهي بيد الله أرتني قلبي قجيلشون أمو هرك ربي جرى أغرتني إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وليس عليه إجبار الناس على الإيمان يدركهم قبل أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين أي ليس ذلك إليك يجبر. أرتني، لكن عليه صلى الله عليه وسلم بالنسبة له الامتثال كغيره، امتثال لله سر جرا كما نما برو غرتني كما خلقي برو، كما خلقي برو الرجل غرتني امتثال لسر جرا يجو. ولهذا قام صلى الله عليه وسلم إن اللي أمر ربي جلدي ما غرتني نهي ربي الراغرا أكما خلقي كاني تغرتنيتني. كنافو رسول صلى الله عليه وسلم دابته حتى تفطرت قدماه غرتي فانتيسا ردوت تكا. ولما قالت له عائشة رضي الله عنها لم تفعل ذلك وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر قال أفلا أكون عبدا شكورا والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. ما بكلتشتو ما تبدون فما تكتمون موصولة تفيد العموم ويجوز كونها مصدرية لتودا دي أرتني. تبدون يجم تظهرون، تكتمون أن تخفون، أي يعلم كل الذي تظهرونه أقوال أعمال تاتيج، وكل الذي تخفونه حتى ما في الصدور من الوساوس والمضمرات. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه والله عليم بذات الصدور. كما جاء قرتني معنى والله يعلم كل الذي تظهرون وكل الذي تخفونه وأمر حسابكم إليه يجو أمرين قرماتك يسني قافي كيسني قرى ربيت وليس إلى الرسول رسولا إلى رسول قرتني. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. إيقاس ربين كأنه سبحانه وتعالى أكجرهم قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. قل جري يا إرقما كأنه خطاب نكون للنبي صلى الله عليه وسلم ولكل من يصلح له. رسول قفت تندابة غرتني نما غرتني هاسومون أنجهن دم ركب. جدي لا يستوي ولنكتاو لانتني نافيانا لا يستوي ولنكتاتو الخبيث لا نافيانا الخبيث فكتافي والطيب بريدا ولنكتاه جديا. أن الخبيث لا يساوي الطيب وأن فكتان وأن بريدا ولنكتاه بحال من الأحوال حال متوكو كيستوك والكتاة ننقبا من أي شيء كان وأن فكتوف وأن بريد سنهما فد الرأي أتو أرتني. فالفرق بينهما واسع والبون بينهما بعيد شاسع. فالخبيث خبيث كاسمه خبيثني خبيث ما كما مكايسة فكتان فكتما والطيب طيب كاسمه وشتان بين الثرى والثريا ثرى في قرتني ثريا فقو أدان جرت أرتني بيين أقرتني دجي أرتني تربان جل جرت ثرى تجلني إسيدا ثريا أرتني أرجي سمائي كيس أولجر سنين جلني فقو أدان جرت لا أقا ثرى في ثريا أدان فقات وأدان فقات خبيثة في طيب والأرض والسماء أرتني أقا دجي في سمائين أدفقات كان أدفقات خبيثة في قرتني طيبني شتان بين الحالتين فإن تريد جمعا فما الضدان يجتمعان. والمقصود من نفي المساواة وهي المماثلة والمقارنة والمشابهة بين الخبيث والطيب تمييز الخبيث عن الطيب، وهذا تقعيد عام في كل شيء. كوني قاعدة وأمر كيسته خبيثة أغرتني خبيثة في طيب والانقطاع وجد كوني قاعدة قرآنات أغرتني جتش خبيث يدو طيب يدو كوني وصفاني وصفي أغرتني يوصف بهما الأشخاص نمن الله وصفمان أرتني أشخاص كيس اللي خبيثة تجرى طيبة تجرى جتش برمانا كنا نما كيس أغرتني فكة تجرى بريدة تجرى. فالكافر خبيث والمؤمن طيب فلا يستوي المؤمن والكافر والانقطاع ونغرتني أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون akkamitti murtee akkanaa kana agartee murteessite wal qixxaawan akkamitti jettan eessaa fuutan bakka kana. فالمؤمن طاهر أطاع ربه فمأواه الجنة دار الأبرار والكافر نجس عصى ربه فمصيره إلى النار وبئس القرار. فأنا يستوي هذا وهذا شتان بين مشرق ومغرب. إيسا والكتاوان ربين كن ور كتابا دبته بدي إساني جرى إم إساني لاكاي أكم سورة آل عمران تدبرسيني تنجرني آخر الرتمال جد ليسوا سواء جد وكل أيدلهم جد قرتني. Walqixaami bar jarri jedhe gartanii. Maaliif min ahli alkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وري وصفي كان قبو وري وصفي كان قبني إيسا والقطاو وري أنبيوتا في طوفي وري كانت هلكن دابتو كاي ممان بوس كيو أتي آيات ربي دغه غرتنيتين إن موتنو إممان قدنا قوفي كغرتيتين معروفة أججو كمنكر الرادوكو كخيراتها فأغرتيتين تتافي قول أه؟ Kanaafi gartaniitiin immoo mujrimni warri ambiyoota rabbi fixu warri gartaniitiin du'aata dura dhaabbatu warri haqa gartee deemuu dhoogu warri gufuu itti ta'u eessaa wal qixxaawa? Wal hin qixxaawu jedha gartaniitiin immoo. Shattaana beeyna musharriqii wa muqarribii. Eessaa wal qixxaawan agartanii wal hin qixxaawani. Ashkaasa keessa khabiisaa fi xayyiba jira. Akkasuma acmaalli gartaniitiin hin wasafamti. Artanii fokkinnaa fi bareedumaa wasafamtii jechuudha. Falkufru khabiis. Artanii. كافر خبيث كفر اللين خبيث أرتني وأكل الربا خبيث والزنا خبيث والإيمان طيب أرتني وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصيام رمضان والحج عمل طيب أرتني ولا يستوي العمل الخبيث والعمل الطيب. يستوي القطاوة دلقان بريدة في فكتا. فالعمل الطيب يسعد به صاحبه في الدنيا والآخرة. دلقان بريني أرتني نمتج إذا دلقي الدنيا في آخرة كملكي. والعمل الخبيث يشقى به صاحبه في الدنيا والآخرة. دلقا فقدت أمو نمتج إذا دلقيتن إنجره هم هونغا أغرتنيتن الدنيا آخرة أغرتنيتن إنمو هاسوا كيس خبيثة في طيبة تجرى. كلمان توحيد لا إله إلا الله طيبة. كلمان شركي غرتني خبيثة. ألم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. هذا جلوت قد كري. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. أرتني أباي مسكر خبيث أرتني غيبان نميمان قولي خبيث أرتني وهكذا جتي حكا ذكر الرب طيبة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر سلامنا مقافته في ديبسون كل ذلك قول طيب. أرتني خبيثة في طيبني والانقطع ونيجد ولو أعجبك كثرة الخبيث ولو أعجبك كثرة الخبيث. حاجة في اللي سجالة قرمون وأنفكتا باي وأنفكتو حاجة في اللي سجارتين إمو جالة جتة. خطابني كن أستي عام لكل مخاطب وليس للرسول أمه صلى الله عليه وسلم. رسول أنجر أنجر نمني قرتني تنين قرمو لالي قرمو قرتي تنين قمة نما بروت مالي رسول أمتي أرتني. كما هو حال أكثر الناس يعجبون بالكثرة برا قرمو أنا قرتي تنين موتنو قرمو كان أنا قرتي تنين قرمو دين كان. ولهذا يقولون في المثل الكثرة تغلب الشجاعة. خطابني كوني رسولا دقا وجدت ولو أعجبك هكذا أرتني عام لكل مخاطب وليس للرسول صلى الله عليه وسلم. معنى لا لنغا أرتني سلاري خطابني ظاهرة أرتني اسم فقاتان معنى لا لنجتو نمني قرتي قرمون جالتشيفتو قرمو قرتي تنين مو دينك صفتو نما بروتي مالي رسولا من جتو. ولو أعجبك أيها المخاطب كثرة الخبيث كما هو الغالب أي فلا ينبغي أن يغتر بالكثرة يجبر إن برباتش سوغرتني قرمون أندقمون قرمون صبمون قرمون لالني هيت أتش جرتيتشون بك قرمون جرتو هيت جرتيتشون تقنقركم. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين أكثر وإن تطيع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. أتني مقابل سنيتي تأمو مؤمن توت ويتدبت إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل جد وقليل ما هم. أتني عدد لالتي غرتني هكرن جيران جدين هدمنا لالتي هكرن جيران جدين أغرتني تنين موتن كثرة في كل أني مت دبين أغرتني تنين موتن سنيني مت هيت وقليل من عبادي الشكور جد قليل جد لا أغرتني حديث أغرتني تنين موتن ربك سبحانه وتعالى قياك يا ما آدم جد. Hadiisni gartanii Bukhaarii fi Muslimtu qaba. Akhrij ba'sa annaari jedhaani, barqoota ibiddaa achi baasi jedhaani Aadamiin ilmaan teetirra min ummatika. Min kulli alfin, laal, min kulli alfin cufa kumaarraa 999 hagam irraa baasa inni jedhuun, laal, 1000rraa 999 achi baasi jahannamiif jedhaan agarte. Kasraa moo kasraa miti? Muqaabila tokkootitti gartan. Tokkocha haqarra jira jechuu, 999 dhararra jira gartaniitiin. Kufrii fi shirki. Baay'ina laaltee, gurmuu laaltee gartanii haqarra jiran hin jedhin agartanii. Adada laaltee, gurmuu laaltee gartaniitiin immoo tunuu kun gurmuun tuni xiqqoodha, dhararra jirti hin jedhin agartaniitiin immoo tunu. ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. بقرة كيست دبرسنير آية 221 gartaniiti. لا تغتر بالخبيث ولو أعجبتك كثرته. Gurmuun isaa haga feetellee si dinqisiiftu, si maalalchiiftu, saniin hin dagamin agartanii. ولو رأيته الكثرة الكاثرة أو الأقوى أو الأجمل والأحسن، فالعبرة بالكيف لا بالكم. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. وقد قيل: لا تغتر بالباطل لكثرة الهالكين ولا تستوحش من الحق لقلة السالكين. أرتني فاتقوا الله. فإن تفرعيا لهن جدا فسيهيا لتو دنديتي. Eega dubbiin akkana taate jechuudha. Ey fattaqullaha, Allaha sodaadhaa. Eega dubbiin akkana taate lil ifsaahi jedha faa'in agartanii, gariin tafri'iyyaa jedha, gariin fasihiyyaadha. Fasihiyyaa godhuu kan aggaari. عن كلام مقدر تقدير إذا كان الأمر كما بينت لكم أيها الناس من أنه لا يستوي الخبيث والطيب. Eega hubatte, eega si hubachiise agartanii, eega dubbiin taate akkama si hubachiise kana, akkasii ibse kana agartanii, akkasii balacceesse kana, khabiisaa fi xayyibni wal qixxaahuu dhabuu kana eega taate dubbiin agartanii, eega dubbiin akkana taate gartanii, fattaqullaha, Allaha keessan sodaadhaa, بفعل الأوامر أو بفعل أوامره واجتناب نواهيه وعدم الاغترار بالخبيث. Dagamuu dhabuudhaan agartaniitiin rabbi sodaadha. Khabiisaan hin dagamina kasraa laaltanii. ولو أعجبتكم كثرته, gurmuun isaallee haga feetallee isin maalalchiiftu, isin ajabsiiftu, isin diqqisiiftu artanii, kanaan hin dagamina, rabbi sodaadha. لعلكم تفلحون, akka milkooftanii jecha. لعل للتعليل أي لأجل أن تفلحوا. والفلاح الفوز بالمطلوب والنجاة من المرهوب، وأعلى ذلك وأجله الفوز بالجنة وما فيها من النعيم ورؤية الرب الكريم والنجاة من النار وما فيها من العذاب الأليم. Rabbi warra akkasii irraa nu haa taasisu, warra gartaniitiin hin gorfamurraa rabbi nu haa taasisu. إلى لقاء آخر جديد متجدد معكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbi faarfama barumsa mi'aawu, yaa mi'aawa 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 akkam mi'aawu, yaa kophaan san nu dhorki humnaa'u, yaa kophaan san nu dhorki humnaa'u. Alhamdulillahi ya Allahu yaa kan faarumsa mi'aawu, ni'matee hundarrattu shukriin si haa ga'u. Sumarraa boruu sabtiin teenya silaahu nagayaan nu dabarsi keella hundaa'u. Jannata kee nu qubsiis yaa fattaahu, hammanni ollaa habiibii nu kaayu, argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. Argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. Argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله، إلهي يا إلهي يا الله، إلهي يا إلهي.